Ee abbo. Ee namana. Amma ati gaafa dargiin bararoo kam geette? Maalan haguma mucaa ila gareefu asii wanna mennek jedhuusa. Ee. Isa waluma qixxa. Abdul Fattah immoo. Abba. Abdul Fattah da maqaan Abdul isaa. Fattah. Abdul Fattah. Sila amma rajaa kana maali sooqidda akkana itti naqxe ijoollee? Maal intalattiin ceemaa bara? Waa wanni inni jedhu dhagatte. Nama nama akkas. Nama nama akkas. Qorra tokkotu na cataxxeessa. Qorra tokkotu na dhahe. Akkami dhadhaa wahii xurii dhadhaa wahiitiin si sukkuumtee ijoollee? Maal beekaa? Haadha jala kanaan ol na seenee. Bara anallee dhageettanii? Luqqeettaa kana dhahee galeessa galgala gatti qaxaxxee kana natti buusee bara. Akkanarraa ol jechuu dadhabee. Akkatti nama na kalee na ga'u maantee maan turre? Maal dubbii taarikaaf keessa baane amma isin. Agartanii ittiin bara waan namaa fi taarikaaf keessa baane. An amma gaafa sabaa sabaatti asii masalamiitan keessaan baanee amaan lama kanaan gara wannaa kana maraaro osoo deemnu dirsaan nurra dhabe. Dirsaan dirsatti hin bu'ini. Dirsaan nurra dhaabee akka gaafa salluuqettaa kana na dhahe. Sila isinillee Arra. si isin luqqeettaa bitaa isin dhahee miti ya mirga isin dhahe. Kanaaf kunoo buna quluu saddeet yoo dhuge malee Isinirraa hin qabne. irraa hin qabu. Maali? Gurbaan nutti asin Amma gartaniitiin hin dubbitti as deebite. Ee. Waan jedhamtu jira jedhaniitiin hin mee gartaniitiin hin jedha. Waa dhageettanii? Waan akkam gurbaa? Wanni farshaamii wayii takka feesbuuka irra amantaa arrabsa jedhani. Dhageenye waan kana. Namni diinii rabbii tuqu. Foqameennu. Shari'aa Muhammad diinii rabbiin tuqinaa. Kaafuutu gubbee. Warra amma kunoo farshoo dhugee wanna irraa feesbuukii tokko tokko beekame kataabtaan godha. Bara sanuu xaasa. Asaa matatti dibatanii wanna jedhu san warra rabbi farshaanse. An afaan kiyyaan namallee hin abaaru. Rabbi dhaba isaan haa godhu. Dhabama haa Hin jedhu an afaan kiyya. Sahaafuutu gubbeen. Amma Sahaafuuteen tana deebite kophee haadha kamaal haa ta'u. Isaan abaarina. Oshlaaqaa. Kophee abbaa Ismaa'il rabbi isa haa godhu hin jedhu. Wallaahi billahi. Hin jedhu an afaan kiyya. Ani jedhee bara. Isaan jedhe. Ammaan ammoo. Waan amma waan tokko jechuu barbaada. Jedhe lamayyuu jedhe. Majlisni gaafataa jiraa jedhan Maa seera. inni majlisni kan irra taa'an kana. An beeku an majlisa Maa dhima Oromiyaa taa'amaaf argine qoomaan agarree majlisa waa dalagu. Akkasi. Majlisni Oromiyyaa akka gaafa soomni seene waa boostii jedhan san godhe. Agarraa boostiin godhe. Si amma waa boostii godhaa jirani. Homaan agarre. Gurbattii amma nam sadii jedhanii gurbaa warra amma amantii arrabsu kana. Qoshaashaa goroddomaa tanaa jedhanii gandas amantii birallee tuquun gaarii. Tuttuun nu jaraa waliin qixxaata. Nuti baalagee miti. Guddaammaa nama guddisa jennaan. Guddina ofiitiif. Akkas. Xiqqaammaa nama xiqqeessa jennaan. Xiqqeenya ofiitii fi Yoon isa waliin nama xiqqeessine hoo. hin xiqqaanna. Kanaafuu mangisti. Mangistii keenya diimaa furda. Qabiyyee Ahmed. Bareeda. Eenyu magaalticha san ka Oromiyyaa? Shimallis. Shimee keenya. Indaganaa qaamni dhimmi ilaalla. Ummata amantii walitti buusu kana ka gandaa walitti buusu Arsii, Wallagga, Shawaa, Harargee jedhee nama arrabsu kana likkii nuu galcha. Agartaniitiin ammoo najisa huccuu namaatu ofirraa miiccan. Najisa amantii namaatu hidha illee miiccanii cuunfanii harkufanii qaban jechuudha. Kanaafuu Waa tokko gaafa gurbattiin suni Of ajjeesa jedha. Haada qabatee laayivii dhufe. Osoo gaafa Uf gaaguruuf dhufee bara. Wallaahi billah. Uf ajjeese uf gaaguruuf dhufee. Uf gaaguruuf akka gaaguraa uffanni sun. Ulu. Kana funyoo ofitti dhahatu. Abboo of hin ulinii funyoo ofitti hin naqin jennee birrii baasnee. Fuudhanii Dubaayii. Nuni asii Dubaay geesse. Birri gaafa san nuti walitti qabeen halkan farshaanaa bulee nu arrabse. Kabajuma sanii hundisi. Kabajuma sanii billee. Yoo mataa illee ammoo tuyyuu jaran. Namni dhagatti amanullee, ka mukatti amanullee kabajaa qaba. Kabajaa qaba. Waan fetanitti amana. Diini kennamoo hin jaalatu. Shari'aa Muhammad jenne isin seeranne hadaraa higgii hadaraa baandiraa yoo diddan ammoo tuyyuu waatu bada akkuma amma nagayaan dubbannu kanatti isin himna yookiin an amma iyyuu ka'uu laata. Lakki. Afaan nan qabina. Wallahi nan qabina. Bakka nurraa cufu. Shari'aa Muhammad nurraa cufu.